Walletti maaltu si kaase? Walleedhatti wanni na kaase gaafii gaariidha. Gaafaan ijoolleedhaa namoota narra gurguddaatii wajjiniin taa'ee raadiyoo dhaggeeffachaa ture. Yeroon an ijoolleedhaa san timma nama if bare nama ganna 12, 13, 14niin ta'a. Raadiyoona Itoophiyaatirraa Raadiyoona Finfinneedhaa ka Itoophiyaatirraa afaan Soodaanii fi afaan Amaaraa wal keessa godhanii guyyaa Sanbata xiqqaadhaa dhiheessuu turan. Kanaan jara narra gurguddaa bira taa'ee guyyuma tokko afaan keenya kun akkanatti muuziqaan walitti qindaawee hin dhiyaatuu jennaan gurbaan tokko lafaa ka'ee nama ati nama shaaxira namaa nama aqlii qabu si seene daan ati gowwaadhaa naan je'e. Maalirratti je'ee gaafannaan bar jaarsinuu jaarsa hoggaa jiru Haile Sillaasee jechuu isaati. Bar jaarsinuu afaan kun raadiyoonaaf ni taha je'eeti ummata teeknoloojiin ol guddate kana gaafatee lakki afaan kun inimaawu isteeshina raadiyoo kana ni facaasa itti hin dhiheessinii ja'aniini afaan jaarsinuu dadhabee dhiise ati akkana muuziqaan wal qixxaata jettee yaaddaahii naan jee hoggaa san waatu sammuu tiyya tana keessatti habaqaalamee jechuudha. Dhuguma afaan Oromoodhaa kuni ni cabsaa waan ju'uun waa in qaqqabaa aniis ooyruudha qabnaa ooyruu tana keessa bunaa jira jimaa jira waaniin asirraa gurguradhee arkadhee wali qabadhee Dirree Dhawaa bu'ee Dirree Dhawaatti teephii Philips ja'an bite kaaseetaa fi dhagaa isaatii wajjiin ijoollee wal geenyee akka hawwisoo gandaatitti waliin guyyaa iidaa faa guyyaa akka ayyaana amantiidhaatii fi kana kana taphannuutiitu jira. Isaanii wajjiin sirba taphannee dibbee fi ululloo harka dhawiinsaa wajjiin akkuma muuziqaa goonee taphannee waraabne. Hoggaanii fi rikardii isaa cufee pileeyii gabbanu bakka waan taphachiisu gabbanu ijoolleedhaan biraa baqadhaadhaan jeen. Maaliif waan inni je'ee sammuu tiyya keessa jira. Raadiyoonni kun faca'ee ijoollee tana dhiiroon harka gataa je'eetiin Dhoohee. anis baqadhee isaanis baqachiise. Wantichuma taa'ee taphata. Ahaa. Eega akkana taate wanni inni naan je'e san kijiba taachuu beekkadhee mirkaneeyfadhee fuullee tiyya gara dagaagina aadaa fi afaaniitirratti xiyyeeyfadhe jechu'u.